السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا في دوتوتا كينياس الشمار كفوني وري أمانتي براتي سندي كيسانو وكجرتنيت جالا في كبجان كياس سنبرا حقو سنجتشاتي نفجرات دهورا بولا ديبانا سنجتشو وربات دفتوتا كينيون دي كيسانو حواسني أرمودا كتا هرتوكودا كم نغاقب دو جرتو بقى جراتني جالا في كبجان كيا وكجرتنيت سنبرا حقو سنجتشو وربات har'a kiyyaa duduba kana gartee kiyyaa duduba maqaa isaan beekuti kiyyaa duduba amma gartee miidiyaa irraa waan arge alba'u kana yeroo hedduu ilmaa walloo irratti xiyyeeffateetiin waggaa fedhe gandummaadhaan walloon gandi kanaadha gandi hartummaadha barnootaan qabu mee mana barumsaa tokko naa himaa inniin kun eessanni asliin isaa eessa haa ta'u malee inniin kun agartee naannoo biraarraa dhufee waa'ee naannoo hartummaa maalti beekeeti barnoota qabaatanii qabaachuu dhabanii mana barumsaa qabaatanii qabaachuu dhabanii kanarraa maaltu isaa sosiisa tokkoffaan talkaskaasaan abbaan nuti xiqqeessaa jiru tokko dhalaa teenya bakka agartetti agartee hudduu ishii kennite bakka agartetti heerumte waan ofii kana dhaqxee agartee waan agartee haasofte gabbaheetiin jaarsoleen ishiidhaa tokkoffaa nu tuffataa jira tokko kana kalamataadhaa mucaan dudubni kun agartee duduba agartee waan namni tolche fakkaatu kan fakkii dhiiraatu hin qabne fakkii dubartii kana yeroo hedduu walloon barnoota hin qabdu yeroo hedduu walloon barnoota hin qabdu jedhee haasa'a barnoota dhabuun mahayyimummaas miti barnoota dhabuun gowwummaas miti itti fakkeesse warrummaan walloon barnoota hin qabdu jedhee gabbaheetiin alba'u kun hundi isaatuu itti fakkeesse malee walloon barnoota hin dhabne barnoota ittiin of jiraachistullee hin dhabne barnoota ittiin nama tajaajiltullee hin dhabne Itoophiyaa waliigalaa tan agartee kanuma warri barnoota qabu Oromoon kutaa kudhanii ittiin tajaajilaa jiru yoo jiraate walloon tajaajiluu hin dadhabdu tokko kana jala muraatti nu hima kalamataadha maaltu walloo barnoota dhorkee isinitti fakkeessee haasoftan kalamataadha yoo ka jiraatu taate waa takka lama sinii hima gowwuma sinif fakkeesse yookaan immoo kanaaf nama aarsuu sinif fakkeesse yookaan kana nama xiqqeessuu sinif fakkeesse gabbaatanii walloon barnoota hin qabdu komentii yalannaa barreessaa komentii ofuu keetii mataarratti of barreessiteetiin xiyyatti gargashitee jirtaati akka walloo ta'e eenyu akkasii himuu barbaaddare walloon umrii isaatiidha warra gartee roorroo geggeessaa jiru malee warra barnootas geggeessaa jiru miti tokkoffaa walloon warra halkanii guyyaa nagaa maallaqaan bitateetiin jiraachaa jiru warra nagaa halkanii guyyaa eeggatee jiraachaa jiru malee warra akka keetitti agartee itti toleetiin agartee yookaan deemee baratee yookaan immoo agartee olii gadi dhiichisanii miti jechuudha tamaam walloo hojii safaatu silaa dhiiste baay'ee bareeda turaate sii galee raahmata yoo ilmaan wallootti dhabde osoo calliste baay'ee gaarii na fakkaate sii gala walloon umrii isaatiidha warra agartee halkanii guyyaa diinaa wajjiniin wal qabee jiru namni diinaa wajjin wal qabee immoo wal dhaasootti jiru barnoota dhiisiti jireenya isaatii akka fedhe geggeeffachuu hin danda'u mana barumsaadha mani barumsaa jiraachuu dhabus walloon barnoota uumamaas ni qabdi sii galee barnoota uumamaas ni qabdi barnoota ilmii rabbiitis ni qabdi haa ta'u kana birattu yoo agartee naannoo biraa jala taatee afaan ofiitiin barachuun itti ulfaateellee jiraate ni jira dhiibbaan ni jira dhugumatti warri agartee afaan ofii akkan baranne nu godhee warri amantii keenyas akkan geggeeffanne nu godhee warri aadaa keenyas nurraa mulqaa ture ni jira jechuun mootummaan bara dhufaa darbaa mootummaan moo hundi nurratti of laala nurratti dhiichisa mootummaamti kam jijjiirameef mootummaan Oromoodhaa kamuu jijjiirameef walloorraa gabrummaan deemtee hin beektu dhugaasitima bada duduba gabbaatee walloon barnoota qabdu yookaan immoo walloo mee komintii alatti Oromoo kutaa 11 keessaa maayyimni kamii kamtu barnoota hin qabne jetteeti agartee wanni inni si jala ta'ee si barreessu walloodha jedhee si barreessu sunis garee makan keeti kooppii agartee warra agartee fakkii namaati warra sammuun dhoqqeeti jechuudha haa ta'u kanaaf obboleessa kiyya silaa of kabajde bareeda ture ammoo namni mucaa kanatti dhiyaatan osoo mucaa kana irraa adabachiistanii baay'ee bareeda ture mucaa kana namni qabatus yoo jiraate immoo osoo qabattanii baay'ee bareeda ture mucaa fokkotaa dhoqqeen kun ka duduba agartee waan namni tolche fakkaatu kun baay'ee agartee waa walloo irratti xiyyeeffataa jira yoo xiqqaate viidiyoo 3-4 argaa jira waa'uma walloo irraa ka xiyyeeffatee haasa'u waa'ee Juhaar Mahammadii wal qabsiisee gaafuma fedhe haasaa waa'ee agartee gandoomaatii wal qabsiisee gandi kanaa jedhee gandaan adda nama baasee
bakka fedhe haa ta'u inni fedhu dhalataa walloo haa ta'u fedhu dhalataa naannoo biraa haa ta'u duduba gartee duduba fakkii namaa kana kan namni toshe fakkaatu kana osoo of kabajee baay'ee bareeda turaate ammoo namni mucaa dhiyaatan sila agartee calleessan osoo mucaa kana karaarra dabsitanii baay'ee gaarii ture jechuudha. Baay'ee gaarii ture nama akkanaa dhoqqee kana gartee nama akkanaa dhoqqee kana suuraa isaa qabatanii bakka inni jirutti sila irra dalagdanii ilmaan walloodha akkana callistee ilaaluun keessan hedduu na aarsaa jira. Mucaa duduba kana jechuudha. Dudubni akkana gartee waan arge haasa'u kun walloo waan taate waan walloon taate yoo wallaalte sii galee kottu si barsiisna. Kalamataadha Juhaar Mahammad kan Oromoo kutaa kudha tokkooti. Abbaan fedhe gaggara gashee abbaan fedhe ol gara gashee nama tokko hin gashu. Juhaar Mahammad kan Itoophiyaa waliigalaati. Juhaar Mahammad Itoophiyaa waliigalaatiif qabsaa'e malee ganda kamiifuu hin qabsoofne. Abiyyis Itoophiyaa waliigalaatiif qabsaa'e malee ganda kamiifuu hin qabsoofne. Jaalmarroonis Itoophiyaa waliigalaatiif qabsaa'e malee ganda kamiifuu hin qabsoofne. Dhugaasitti maali? Abbaan fedhe gaggara gashee ilaalcha isaati. Abbaan fedhe ol gara gashee ilaalcha isaati. Singashu ati. Bakka kanatti singashu. Fedhu ganda kan kee tahaa fedhu ganda kee ta'uu dhaba. Ati osoo akka nama tokkootti of kabajdee nama dalagatee jiraatu osoo of kabajdee baay'ee bareedaadha jechuudha. Ilmaan walloodhaa sababa gaggara gashaniifis qabanii sababa ol gara gashaniifis qabanii osoo irraa teessee isaanuu wal falmanii isaanuu wal sirreeffatanii sila ati immoo osoo irraa teessee baay'ee bareeda turaate sila hedduu gartee keessa kutaa jirta baay'ee keessa kuttee jirta osoo xiqqoo of kabajdee baay'ee gaarii ture. Sigalee Oromoo kutaa tokko keessaa eenyu barnoota hin qabne mahayyummaa walloodhaa ati sii gadi taate maali mee nagarsiisi. Walloo waan Oromoo gadi taateen nagarsiisi mee as baasii nagarsiisi. Warri barate hoo maaliin walloo oli taheetiin waan addaa godhee nagarsiisi. Sigalee hayyuu soo taate bakka fedhe walloo kan akka walloo qabus hin jiru. Gootas kan akka walloodhaa baay'atu hin jiru. Haga rifeensa kanaa baay'ata goonni walloodhaa. Gootonni walloodha. Nama isaa faarsuu fi nama seenaa isaanii galmeessuu dhaban malee. Sababni isaa qabsoorra jiran lolarra jiran. Boqonnaan qaban. Halkanii guyyaa daangaa isaanii eeggatanii kan jiraatan. Dhugaasitti maabadan dhoqqee. Siigalee goonni walloo haga rifeensa mataa kana baay'ata. Olomaan isaanis haga rifeensa mataa kana baay'ata. Siigalaa? Yoo siigaluu baate garuu osoo adabattee teesse baay'ee bareedaadha. Fokkotaa fakkii dudubaa. Walloo waan dhabde hin qabdu. Barataas ni qabdi. Gootas ni qabdi. Olomaas ni qabdi. Siigalee hundaa'uu ni qabdi jechuudha. Akkuma kanaan silaa nagaa qabaattee akka Oromoo kutaa 10 sanitti walloon nagaa qabaattee yeroo dheeraa akka kutaa 10 sanii nagaa qabaatte har'a namni tokko walloodhaan tawaraaraduu hin danda'u. Ammuma kanaa immoo walloon isinii gadi hin jirtu. Abbaa kamii gadi hin jirtu. Oromoo kutaa 10 baanasanii gadi takka hin jirtu walloon. Takka. Siigalee? Takka. Biyyuma Itoophiyaa fuutanii osoo itti kennitanii namni akka walloo tajaajilu hin jiru. Dhugaasitti maati. Isuma amma agartee gamaa gamana iyyaa ooltan kana walloon akkasitti sirreessitu ni beektu turte. Wallaalummaa waan qabdu si fakkaate. Bada duduba waan nuti agartee lola keessa jirruuf waan hin baranne si fakkaate. Bada duduba waan nuti agartee qabsoorra jirruuf waan hin baranne si fakkaate. Waan beekne si fakkaate bada dhoqqe. Kiyyaa hobbaati. Osoo of kabajde baay'ee bareedaadha kiyyaa kana yaabuu bakka jirtanitti osoo nurraa qabdanii baay'ee bareedaadha. Mucaan kun baay'ee keessa kutee jira. Hadaraa Oromoon kutaa tokkodhaa mucaa kana bakka beektanii nurraa qaba. Nurraa qabadha.